koo jiguuf jira maalaaf wayya. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Caalituu bakka jirtanitti nagaa waaqaas ni haa baay'atu. Warri mana koo faaraa taatan subscribe gochuun maatii ta'a. Maatiin koo like gochuun dagatina. Akkasumas viidiyoon kun namoota biraa barsiisuu danda'a jettanii yoo yaaddan share godhaa isiniin jechuu barbaada. Har'a kanan isinii qabee dhufe seenaa shamarree tokkooti. Yaada keenya aqoonnuuf isiniin jechuun barbaada. Saaraan jedhama. Abbaa manaa koo faana waggoota 5 erga waliin jiraachuu eegalle. Abbaa manaa koo hedduun isa jaaladha, hedduun isa amana. Ani mana keessan oola, mucaa koo guddisa, hojii hin qabu. Abbaan manaa koo hojjetaa mootummaati. Haa ta'uutii gaa'illi keenya gaa'ila hedduu nama hawwisiisuu fi gaa'ila bareedaadha. Tasumayyuu wanti natti hanqatee hin jiru, gammadeen jiraadha. Garuu guyyaa tokko akka tasaa taa'ee abbaan manaa koo yeroo rafee jirutti bilbila isaa kaasee miseejiiwwan garaagaraa dubbisuu jalqabe. Miseejicha tokkoon arge innis akkas jedha. Wanta si faana dabarsetti hedduun gadde lammata ija kee arguun barbaadu jedha. Abbaan sunis kan ibsu hojjattuu biiroo isaatii kan taate wayiiti. Anis bilbila lafa kaa'een hedduun gadde. Keessi koo gaddaan guutame. Waanan dubbadhus nan wallaale. Abbaa manaa koo hedduun amana. Tasa isa shakkeen beeku jaalala adda ta'een isaaf qaba. Guyyaa sanaa kaasee keessi koo of jibbaa, jireenya koo jibbaan dhufe. Nan dhoksas jedheen akkamittiin jedhee of gaafadha. Nan dubbadhas jedhee gaa'illi keenya akka jigu beekeen jira. Innis guyyaadhaa gara guyyaatti fuula koo ilaalaa dhufe. Akkan dur isaaf ta'u sanas ta'uu nan dadhabe. Guyyaa biraa suuta jedhee yeroo miseejii sanarra deebi'ee ilaalutti miseejiin sun badee jira. Jalqaba sirraanfateeti malee akka jaalatee inni hin keenye shakke. Homaa wantan dubbadhu wallaale. Dubbachuufis keessi koo hedduu na dhiphate. Dhiisuudhaafis keessi koo hedduu na dhiphatee jira. Sababa kanaa gaa'illi keenya gara jiguutti deemaa jira. Gonkumayyuu keessi koo isa amanuu dadhabe. Hedduu dura waanan isa amanuuf amma gonkumayyuu isa amanuu hin dandeenye. Kanaaf jecha gaa'illi keenya akka jigu isa gaafachuun barbaada. Keessi koo na dhiphateera. Maalaaf wayya? Maallaan jettu yaa jarana? Otoo na taatanii maal gootu? Gaafiidha.